Dr. Abiy, kubur Dr. Abiy. Hayya nama Oromoof dalage numaan faarsaa hoo. Dhugaa san numan himaaf. Fedhu diina kiyya ta'a miti. Fedhu waan barbaade haa ta'u. Hamma saba kiyyaaf godhetti numan hima dhugaasa. Waan tokko nan gootu. Dr. Alii Birraati. Maaf akka mootummaan Itoophiyaa waraana xayyaara lama baasee waraana dachii samii baasee alaabaa biyyooleessaa uffisee ulamaa'ota baasee mootummaa Itoophiyaatiin baasee. Dr. Abiy akkatti awwaalee garte Birraa ummata isaa baasee ulamaa'ota baasee alaabaa Itoophiyaatti maree jechuu barbaadda. Alaabaa tantee malee dhiira taatee dhuftee maan mariin alaabaa qabdaa? Alaabaan kee kakka kami? Maan fidin? Yoo dhiira taate? Maatti hin marin? Akka biyyoolessatti biyyattiin alaabaa qabdi kabajamtuu. Sunis dhiigaan dhufte. Jisiitan. Maa waraana baaftee hin dabaalin akka Abiyyi sanitti bosona keessatti. Alii Birraatii bara.